Rabbiin barana nu geeche gareen nu gahi sanyii sanyii gaarii nu godhi rooba nagaa nuu roobi yaa Rabbi sanyii nu daddagaagsi nu magarsi kan barana nu geeche se gareen nu gahi. Nagaa namar akkami Tashooma maal taate namana maal kan hin baatee midhaan bittilleessi maal namana ijoollee waan baranu barsiisaa ban hin argine midhaan murtisanii sanyii sararaan facaasaa jedhani. Maali namana amma kumtaala lama asitti fittu kumtaalli takka hektaara geetti madaabaraan yookaan qoonqoo ijoolleetti hin bitatta. Maarree namana jiratti sana dheechafani annaan loluun kee dhuguma silaa sararaan facaasuu nan barbaada. Naman qabu siimboo dammoo erga nama dhaqee shaffanadheettan gara qorqoorrootti yaadee bafaan. Nagaa jirtanii. Maal namana kunoo midhaan halkan hin bahee akka maraattu facaasa. Midhaan maa sararaan facaafne yoo akka qabaa jala dheessa jedha. Baay'ee gaariidha isin qotee bulaa adda dure yeroo baay'ee qotee bulaa adda dureen keenya nuun ibu isin obbo Tashooman ijoollee teessaniifis wanni ta'u gisee baay'ee leenjii irratti si fudhatan tarsi bara 2003 irraa eegallee leenjii guddaa sanii kennaa jira maal yoo sanyii kana sararaa facaafte maal qaba. Sararaan facaasuun waa baay'ee nama rakkisaa humna namaa barbaachisaa nama qotee tokko jalatti qindii tokko jalatti nama sadii barbaachisa nama sadeen kanaan nama sin qabu. Deebi'ee immoo facaasaa isaattis hin danda'u. Muuxannoo immoo taa'eetu gisee leenjii namni leenjii taa'eetu natti tolee leenjii leenjine kuni kunis rakkisaa natti ta'een. Obbo Tashooma leenjiin bu'aa akka qabu qotee bulaa adda dura irraa bu'aa akka itti argatan tanaan dura namoota akka ganda keenyatti akka caalaa obbo Hasan Faaruu ilaalte bu'aa gaarii sarara facaasanii akka argatan garuu ijaanis agartanii gurraanis dhageecha oomishni isaan argatanillee oomisha gaariidha. Isin yeroo baay'ee. Lafoota bal'aan qabdan akka namaa bal'aan qottan hektaara tokko inni isin qottan hektaara tokkicha kana bakka lamatti addaan baaftanii xindii lama sararaan dhufu facaafte xindii lama bittinneessaa facaafte garaagartummaa achirraa nama biraatiif akka garee keessanitti immoo yeroo baay'ee gareen keessan sun gareen utaalchoo nu dhiba maaliif akka ta'e hin beeku namoonni duusaa hin jiru baay'ee oomisha gaariillee argachaa hin jiran lafti ganda lolii kataara kana keessa jirti. Lafa lolee kataara keessatti 1900 ba'ee achitti hoosin 20-30 argattan bu'aa eenyu miidhaa jirtan ummitan garuu olii gad deemtee qorqoorroo rukutuun kun waan bu'aa hin qabneef irra caalaa oduu waan ogeessa yeroo baay'ee isin jedhu dhageessanii bu'aa argattanii akkasitti oduu olii hubanne shaggaan ta'u. Ishi Boshaaroo jechi sinnaan jette gaarii ta'ee kan tanaan dura wallaalatti waan barsiisee facaaseef amma immoo garuu fuulduratti akka sinnaan jettan kana hojjadheetu sararaa facaasee argachuu waan barbaaduuf waan sinnaan jettan fudhadhee jira. Tashee bakka amma wanni goonu erga walii galle har'a been lama obbo Hasan wajjin qaba qotee bulaa adda duree keenya garee goba shambaleet irratti amma muuxannoo isaarraa fudhachuuf maasaa isaa oduu wajjin deemneetoo achirratti muuxannoo waan tokko tokko akka taa sarara facaa argite gaarii ta'a kanaafuu wajjin haa deemnu. Maarree amma obbo Tashee maasaan obbo Hasan kana amma fakkeenyaaf maasaa kee achi ati qottee oduu kana wal biratti ilaalle haalli maasaan itti butuutti illee garaagartummaa qaba. Namichi kun amma hektaara tokkoo fi qamadii matoo tokko xaa'oo daappii matoo lama qopheeche yuuriyaa matoo qopheeche. Yuuriyaa kana bakka sadiitti addaan qotee itti fayyadamaa ture kanaan dura. Kuni amma waan muuxannoo akka muuxannoo irraa fudhattee atillee jijjiirame kana amma qe'een isaa kan ilaalu manni isaa qorqoorroodha gootaraan isaa qorqoorroodha. Kana ta'uun maaliif wanna hojjate namni waan hojjate irraa waa argata malee oduun hojjate waan argatu yeroo baay'ee ollaarraa akka muuxannoota akka biyyattiitti illee wanni barbaadamu kana waan ta'eef kanaan oduu hojii kana keessa seente baay'ee gaariidha waan jedhamu qaba. Obbo Tashooma maasaan qonnaaf qophaa'e kiyya kana amma sanyiinis akkatti qophaa'e madaabaraanis akkatti qophaa'e amma hin laalta amma sararaan facaasuun jalqabaa narraa laaltee akkatti facaaftu. Asirraa ilaalta jechuudha kunuu maasaan kana akka maasaa keetiin garagara argitee qonni isaallee hojiin isaallee garagara sanyii fudheetan jammaraa sanyii naa kennaa shaalloo kootti madaabaraa naa facaase naaf oodee maa facaase. Obbo Tashee dura kan faca'u madaabaraadha haa jedhu madaabaraa facaase shaalloo madaabaraa facaase achirraan qamadiidha mee ilaale kan eedada kanarratti jigaalaa kanarratti sirritti ilaalikaa kanarraa muuxannoo fudhatteetti boritti baata. Laalika obbo Tashoo
Argitee Tashooma, kanarraa kana qamadii gadi natta kunuu akkanatti ilaali. Midhaan haamsaa tokko xindii lamaaf. Kati matoo lama hektaara irratti facaaftu matoo sigaa ijoollee ta'eetii qallaba ta'a madaabaraa fudhata ta'a ilaali. Madaabaraa keessatti facaase alam baasini. Keessa facaasaa deema. Tashoomaati ilaali. Qamadii yemmuu. Ilaali tashee qamadii immoo dagalee kanatti. Obbo Tashooma ilaali qamadiin asirra yuuriyaaf daappiin keessatti galeetti akkanatti biyyeen achii asitti dacha'a. Bakka amma ilaali tashee duratti garasii as facaafnee amma immoo ilaali. Argitee asii achi yoo deemu qotiyyoo shaffanaa deema achii as kana shaffana kana ilaalaa deemu. Argitee? Gallaa galla guubicha. As kenni been ammoo koro bu'aasan. Deebi ka madaabaraan dura hin jenne yaante. Asirratti ilaalee asirratti naqee. Tan baay'isee xiqqee jechuudha. Gadi jedhee asuma jira kun ol jechaatan jira har'aarraa nan baradha asirritti. Maruun moo deemi gaa gabboo nama fo'u. Gadi jedhee kunuuti. Kun waan gaariidha boo muuxannoo gaariin jedhamu sun kana walirraa barachuuni. Irra nutaalee akkanatti natti mikaat akka barattetti ani hin baranneef wallaale har'aarraa nan baradha. Kuni shaggaadha muuxannoo gaariidha kan walirraa barachuu sun kana. Baratarraa baranna. Fuulduratti nus moodelii ta'uu dandeenya hojjennee qayyaramuu dandeenya. Qayyaramuu dandeenya biyya keenyas guddisuu dandeenya. Sanyiin isin haafa. Ijoollee kiyyaaf ta'a. Amma tashee amma wanni asirratti hubachuu qabdan obbo Hasan duraa hin beekan isinillee gareen keessan baay'ee obbo Shaaloonillee hin beeka. Guddaan amma sanyiin hektaara tokko matoo tokko ga'a. Daappiin matoo lama facaafna akka qotee bulaa adda duree keenyatti yuuriyaa matootti fayyadamu. Yuuriyaa kana immoo akkaataa kamitti fayyadamna sin fakkaata. Yeroo sadii addaan baanutti fayyadamna. Gizee tokko yeroo facaafnu tokko irra sadaffaatti fayyadamneef kaan immoo lama irra sadaffaa kana erga midhaan biqileen booda guyyaa 35 haga guyyaa 40 idduutti kan jiru kana irratti yoo itti fayyadamne oomisha gaarii argachuu dandeenya. Irra caalaa immoo wanni amma asirratti midhaan sararaa kana. Manaajimentii goruu qabnu aramaasa yeroo eeggate guyyaa facaaftan guyyaa 20 irraa jammartanii guyyaa 15 irraa jammartanii kutkutaatoon hin barbaachisaadha. Aramni isa keessatti jiru sirriitti daandii qaba midhaan hedduu keessa saantimeetira 20 biraamooti saantimeetira 20 san oduu midhaan hin tuqin achirra deemtanii midhaan achi keessatti saantimeetira 20 san keessatti arama marge sirriitti keessa qulqulleessuu sin danda'a. Wanni amma tanaan dura jire kun ifaamuuti. Amma wanni asirratti barachuu sin barsiisuu qabu wanni beekuu qabdan farra aramaa hin barbaachisa. Farri aramaa kun gosa lama. Hanfaara babal'aatis hin jira. Hanfaara qaqal'aatis hin jira. Yeroon amma itti godhamu kun farra aramaa baala babal'aa kana yoo itti goonu guyyaa 25 amma 30 idduutti itti fayyadamu qabna. Hanfaara qaqal'aatillee erga midhaan biilee himu itti godhu qabna. Amma qotee bulaan keenya tokko tokko gizee midhaan biilee itti racha'a. Maal godhaa jira homaa bu'aan goone qorsasanii fi waan balleessu san wal barsiisu jechuudha. Maal godhuu qabna isinitti fakkaate guyyaa barbaachisaa isa guyyaa 35 san keessatti palaasii soo fayyadamtan toopikii soo fayyadamtan guyyaa kana keessatti itti fayyadamuu qabdan. Kuni bu'aa gaarii an itti argattan. Yeroo amma qorsaa aramaatti fayyadamtaniin booda yuuriyaa kana immoo gubbaarran. Yoo itti facaaftan bu'aa gaarii. Yuuriyaan akkuma arama qorsa aramaatti afuuftaniin irratti facaasuu qabdan. Maaliif bu'aa qabaa jettanii beekuu qabdan. Yuuriyaan sirriitti midhaan keessan akka firee isinii kennu akka mataa isinii kennu kana kanaaf waan bu'aa qabuuf itti isa illee itti fayyadamuun bu'aa gaarii akka argattan isin godha jechuudha.